ati boodogardii kaaftee Jawaarirraa nuti Oromoon marti isa faana hiriirra. Kan ta'u Oromoof balleessaa nu keessaa Oromoo gadi baaftee nafxanyaa keessummeessaa maqaa Oromoo uffattee nafxanyaa hiriyaa qabattee maaliif hirriiba nu dhorkita? Basaasaa ilma himiyyee ati daba hojjannaan Oromoon Jawaariif iyye. Hindagatin Jawaartu jasi baqaffachiise himiyyee doofaa nurraa dhiisaadaa duubattafa. Silaa Oromoo taatee Jawaaritti hin hinaaftu jaalattuus jibbituus qeetufaa munaa keessaa gadi si baafnu maleen haftu. Kan duraa sitti dhiibnan lammata nu deebite sareen akkanuma irraa hin haftu bakka garaa quufte. Abiyyi aangoo qabatee Oromoon takkaa yoom aara galfate yaa Rabbi fakkaatota akka Abiyyi balleessinu keessa yaa Rabbi fakkaatota akka Abiyyi balleessinu keessa.